السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء في يرو ilmi namaa eega dhalaterraa numa du'a. Lubbuun cufti hadhaa du'aanii dhandhamti. Kalees arraas boruus namni du'a hin injifatu. Garuu hiikaan nuti du'aaf qabaachaa jirru kan duriin gargari. Miirri isiin nu keessatti uumaa jirtu hedduu addaan fagoodha. Umruma teenya gabaabduu tana keessattuu waan baay'ee taajjabne. Waggaa 10 fi 15 yoo duuba deebine ilaalle naasuun duuti nu keessatti uumtu akkaan guddaadha. Amma garuu haalaan gadi bu'ee jira. Janaazaa hedduu gaggeessinee jirra. Garuu irraan gorfamnu. Waan hundaa ol wanti nama gaddisiisu hanjamaan nuti qabrii irratti hanjamnu qoosa mana cidhaatii wajjin wal fakkaata. Imimmaan harcaasuu fi na'uu daran kolfaa fi taphaatu achirraa mul'ata. Subhaanallah, qalbiin numa goggoyde. Nuus akka duuf deemnu irraanfannee jirra. Guyyaan keenya fagoo, dabareen keenya hin dhiyaanne. Taraan teenya akka waan hulii taatetti lubbuun keenya nutti hasaasti. Obboleeyyan kiyya, mee nama beeytan fira ta'uu hiriyyaa ollaallee taanaan namni awwaalee hin beeyne jira? Waan jiru ummanni keenyalleen akki ja'u dullumaatu fagoodha malee duuti dhiyoodha ja'an. Haqa umrii ijoollummaa irratti illee guyyaan keenya geenyaan numa deemna. Mee gama du'aa fi yeroo kanatti haa deebinu. Duraan wayitan ani ijoollee daa'imman guyyaa du'aa ni hawwu. Maaliif seetan? Ijoollee xixiqqoof taaziyaan wayitii gammachuuti. Haay akkamitti gaddarratti gammadan hin je'ina. Laal akkam seetan yeroo taaziyaa san firri fagoo fi halaalaa walitti dhufa. Aalii fi ollaan wal jajjabeessuuf walitti qabama. Namni dhufu kunis dhangaa adda addaa qabatee dhufa. Daa'imman lubbuun beeynegaa waan lamaaf gammadan. Tan duraa ra'ima isaanii walirraa turan wajjin wal harkan. Lammaffaan ammoo dhangaa yeroo idilee hin harkanne sababa taaziyaatiin nyaatan. Dubbii tana qacoollatti isiniif ibsuudhaaf mee afoola tokko isin haa yaadachiisnu. Hiriyoota lamaatuu ollaa jiru. Ijoolleen tun wajjin taphatan. Daa'imman kana keessaa tokko lafee qoqoru jira. Hiriyyaan isaa kaanis kajeeleeti. Aboo mee waa xiqqoo naaf kuti je'een. Mucaan kaanis dharraa foonii qabaan sahaanii dhorkate. Kuni saareeti. Anis abbaan kiyya ni du'ami. Gaafa abbaan kiyya du'e isin kan waayaa je'een jaan. Way ijoollummaa garuu miira nama guddaa kan xiinxallu yoo taate nama fira isaa dhiisaatii namnummaan isan beeyne yoo akhirame gaddi isaa olaanaadha. Qalbiin isaa ni cabxi. Ijji isaa imimmaan dhangalaafti. Sammuun isaa yeroo dheeraaf naasuu san hin dagattu. Keessumattuu namni du'e san nama ummata biratti fudhatama qabuu fi kabajamu yoo taate hawaasni keenya taaziyaa nama sanii akka kaalandaraa takkaa'uu bar lakkooftutti itti fayyadaman. Fakkeenyaaf gurbaa kiyyaan gafaa gaafa eebaluun duusaniin dhale jechuu malan yookiin ammoo aruusni eebaluuf eebaluu eega abbaan eebaluu akharame amata ta'aniitiimi. Haala kanaan akka kaalandaraatti itti fayyadamaa turan. Hubadhaagaa kun waggoota 10 dura. Amma garuu duuti saffisaan waan deemaa jirtuuf firuma isaa dhiyootu yoo galmeerra laalee yaadate malee yaadachuunu akka jabaadha. Mee waggootuma lamaan irra kunne kana ulamaa meeqa dhabne wal faana yaada. Kana malees hawaasni keenya roorroo irratti gaggeeffamaa turteen nama hedduutu nurraa akhirame. Manni hin gaddiin hin jirullee yoo jechuu baanne gandi taaziyaa hin taayin hin jiru. Dhageeffattoota keenya mata duree du'aa fi yeroo jedhu kana akkaan xiinxaluuf wanti na kakaase waan lama. Jalqaba irratti sabaa himaalee tokko tokko irratti yeroo lubbuu baatu gabaasan arrallee namuma 5 qofaatu du'ee wayyaadha. Yeroo garii ammoo bakka akkanaatti bar nama 10 qofaatu du'e. Asirratti gaa xiqqaachuu fi baay'achuu lakkoo isaa osoo hin ta'in akkatti himaniitu nama gaddisiisa. Miira naasuu xiqqollee nu keessatti uumaan jirtu maalumaa fi dhiiroo. Qabxiin lammaffaan mata duree kana xiinxaluuf sababa naaf taate hawaasni keenya akkuma beeytan gamtaan jiraata. Afooshaan jaaramee gaddaa fi gammachuu wal bira dhaabbata. Rakkoo keessatti wal sabbarsiisee wayitii bal'inaa ammoo waliin buhaara. Akkuma beeytan dirqama hawaasummaa kana ba'uudhaaf xiqqaattuu guddattuu dinagdee nama barbaachisa. Dhiheenya kana garuu taaziyaan heddummaachuu irraa kan ka'e uummanni keenya nama du'eef rifachuu irra hifachuu eegale. Akkuma beeytan yeroon akka takka tattaatee jirti. Galiin hawaasa keenyaa qaqallatee jira. Sababa kanaaf jecha namoota garagaraa kan guyyaan qadaa isaanii tokko ta'e hunda bira dhaquun sitti jabaatee irraa hafuu fi sitti ulfaatee yeroo yaaddawanii waan kanarraa haasawaniin dhagee. Dhiiroo eenyu bira dheeyneeti eenyu dhiisna? Ebaluu saakramen jaanii akkamitti irraafna ja'anii dhiphatu. Duuti nu rifachiisuu dhiisteetu nu ifachiisuu eegalte. Wayyeroo kulla yoomin wafii sha'an rabbiin keenya subhaana wa ta'aalaa yeroo hundaa'uu dalagumatti jira. Wayitii ammaan tanaa cidhaa fi taaziyaa sammaa amma argu jirra. Kan dhalatuus kan du'uus baay'eedha. Garuu nama meeqatu du'aaf qophaa'e? Guyyaan keenya hoo yoomi? Gaafii tana hin jaalannullee haasuun ammoo dirqama.
ammas irra deebi'uudhaan wanti na ajaa'ibu daguu keessa seennee jirru yeroo laalu hireen du'uu waan nu dhaqabinutti fakkaachaa jiru. Garuu amanuu qabna. Daqiiqaa taatuu sekondii sa'aatii taatus guyyaa hanga nuuf haftellee beekuu baannu wallaahi du'uuf teenya. Kanaafuu haa qophooynuun dhaamsa keenya. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.